Malo gurbaaza warra wal'aan kan irraa kaasee malo. Malo bisa fiigu bareedaa kan irraa. Maal bareeda malo. Afeera malo luqqeettuun isaa ati duwwaan duttaraarame maaltu dhufe barakeessa. Namade. Maali akka wal meeqan sinitti maani? Ikuun isa dhugaa miti isaa sobaadhaan jenneeno. Editingiidha kun. Waama tokkoon beektanii? Safuudha. Waa tokkoon beeku seetta miti ati. Si caalaan beekan. Nama guddaadha iyyaa kee miti ati. Maali akka wal meeqan sinitti maani? Meesa kana jijjiiriitti. Isa engadarra nu godhi dubartittiirra nu godhi isa laala. Inni darbeera deebi'uun darbe. Maalii gurbaa yoo gooteeti maaliif xarangaa taane? Maal yoo nama dhageessetti guyyaa tokko. Maali akka TVdha kun kaasettiidhaan sinii manaa jira seetan ilaa kana laala. Kaasittarra moo godhate? Raadiyoo chumayyuu wayya. Raadiyoo banan nagaa dhiisne. Tolee maal ilaalle? Chaarchiirra nu godhe chaarchii araaraarra nu godhe. Araara? Sarra nu godhe. Inni kaaniin darba san darbine waaqayyoon duukaa kadhanne. Ela kuno ilaala. Bilisa baa. Abee. Jijjiirri kanarraa. Jijjiir. Maaliif wali yisistu? Imbisi siree ashaangulliitirra godhii jettee maraatti. Ishee fennaa ijoollee taanaan. Ushuma isheen jette ashaangulliitirra godhii nurraan iyyuu. Qaana laalla nuuni. Wuy maaloon talaa qaanaa isaa jedhiirraan godhin namarraa yaa oddaarra yulaa akkatti. Maaloo. Egaa hundi keessanuu dhiisaati. Chaarchii araaraarra nu godha. Seexana maal goona laallee sheeffatuuti. Haree maazar dhiisaa. Yoona imbisi akshinii, imbisi booliwudii, imbisi tuufaarra fiilmii akka biduu darbaa jiraam. Kanaafuu salaallama imbisi tuurra nu. Fiilmiin kaaba dibal jedhu. ETV zeenaarra godhu. Sa'aatiin 4 ta'eera zeenaa dhaggeeffanna. Maalii taasifaati zeenichi maal nu godha haasaa bara kanaayi. Kaya be cufiti bicha. Talaa keeti immoo raadiyoo komiti raadiyoo dhaggeeffanna. Kaya bitti kursi bunaa kanatti qabu buna buusaa. Shoo. Maayi. Dura abbaa keetti qabi. Shoo. Natti qabi. Fidi. Fida bita. Maini. Eebisi mucaadha. Akka namaa miidhaan argee hin beekne isin godhe. Mucaadha laadhu deebisi. Isachi mooyiniiti hoo. Kan koo jira hoo nyaadhu laa hoo. Nyaadhu. Mobaayilii koo chaarjiif chaarjiin irraa. Chaarjii koo. Kunna. Yachi fuudhama. Ilbiisa wayiinana. Dadhabeera asuma ciiseen kadhadha. Yaa Rabbi inni nagaan na oolchite nagaan immoo na bushii abjuun taane keessa na bushine. Abbitti dhiisin cabsitaan jedha maaliyyoo. Eeggadhuu fidi. Laafatte oshinii koo. Maalitti inni eekamtuu addisuun na jalaan qabuuti. Simitii mucaa kan mataarra of kaa'u. Maalan godheyan. Oyin argattan wanta ittiina. Maali gugaaleen taasisa. Nama sama jaga dura. Maal gooteeti? Sidha kan mucaa mataatti ol of baasu. Iisi gaafan jedhu se. Safuudha. Maali ijoollee kun? Deema jaga dura. Isi gaachin boyinee erga dhaqee sila cabee dhaqochi. Badi. Isi gaggaati addisu. Isi gaati. Badda. Abbitti. Shoo taphaadhaa gabaa dhaqeen dhufaati. Eessa dhadhati immoo?
wajjin galaana qaanis. Elaa dhimma kee poolisii sitti dhufana dhimma kee. Dhimma kee falsabdu. Hin taphattanii miixaa wajjin. Hin taphattu miti miixaa. Eeyyee taphadha. Hin taphattu haadha manaa kee wajjin. Miixaa dhaga. Maali? Eenyutti heerumta miixaa? Maalree? Anaan abbas. Anis baay'ee tokkoon si jaalladha. Dhugaan siin jedha. Erga nyaata nyaadhee tureera baqa akkasumatti hin jiraachaa jiraan ture. Harmi maal abboota miidhaam tamii mucaa masiriyaa kuusan. Taameeni. Nama gaddisiisa abboo mucaa eessuma isaa tokko iddoodhaan adaadaa. Isin akkasumatti ana haadha kee yoo ta'e isuma keessa darbe. Ati mee kudhaama kudhan darbe kudhan mana darbe. Maaloo maalnati mana fincaan darteen seenooti innati immoo bilbila fudhattee naa deemtu maayee. Armiin achi immoo nama namantu dhugaasatti yaadduuti. Isi gaas akkasii meeshaan wadduugaa ana haadha kee yoo ta'e adaadaa bishaan xabbastee nyaattudha hortuu abbaa beekuun beeka dhugaadha maal. Fidi bilbilicha fidi. No miskoolii. Atau fidi miskooliidha. Maddaa kan inni shaawwaddaa. Jedhe. Miskooliidha. Ana shaawwaddaa. Tabeedha. Akka diyaadiyoo maaloo tamicha. Mucaa gaariidha. Hello damma kun maaliif narratti cufta? Gooftaa koo damma kee miti. Kanniisadha. Haadha damma keeti. Maazer nagaa keessanii maazer. Ergati mucaa koo bartee nagaa maaliin qabaan argattaa qoy. Akkuma gammadeen beekuun siin jedhe. Maaloodhis barumsichumaa moo barsiisaa fiiziksii keenyaa haadha manaa isaatu dee'eedha. Barsiisaa maatisii keenya moo bira dhaqee maalan jedheeni haadha manaa barsiisaa fiiziksii deetii deemaa gaafadhaan jedhe. Galaa jedhe silaa barumsicha silaa maatisii kutaama tokko kaanii yooma kaanii na barsiisanii achi amma kee kutaa kudhanitti sanaa galaa. Akkuma na gochaaruun hin beekuun jedhee mila utaaluun dhammi tokko mana hin jiru amma mana keessatti utaaluun. Daadhi manartuyi baga gammadde. Maaltu naati? Kilaayiituun jiru dhammitiiree kanarra maaltu si gammachiisa? Maalan gammada? Jiroodhaan barumsatuun jiroodhaan anoosan aariyaa isaa oole juuti. Ijoollee si'anaa maal godhu silas barumsi dhibuutti gammadu. Eelikkini nagaadhaa giiftii koomaayin. Nagaadhaa natti tolee man faarfachaa ooleenu. Faarfanna maalii? Anoo faarfannaa seem. Gogatoo. Maali jooni? Faarfannaa seemsan faarfachaa oolooyi. Ana likkee yoo ta'e araadaa bishaan xabbastee nyaattudha. Abbaa beekuun na beeka. Yoo xiqqoachuu diddee maalan sii godhare? Biiniyaam! Biinuu! Kottu ishoo gooftaa koo. Maalinni? Kottu hojii mitiiti. Ela kunoo nyaata. Nyaata? Kunoo la. Ere maazer. Wow. Harka kee dhiqadhu kottu. Bo dhiirri nyaata dhiqata malee dhiqatee nyaata miti. Wow. Maalinni? Dura galateeffadhu nyaadhu. Isin galateeffadhaa. Ishi gabaabsii galateeffadhu. Yaa Rabbi mucaa kana situ naa laatte. Si haa galatu. Ameen. Ati argiteetta inni hin argine qariif sammuusaa. Ameen. Wanti akka inni hin qo'anne godhurraa ifata. Ameen. Nyaadhu. Meerre nyaan? Taa'i dubbisi. Moo ganaan ajajadheera piisaa nama. Lakkii Biiniyaam taa'i dubbisi. Akkam namatti qoosu sinii abboo. Lakkii. Barumsi qo'atanii namaa gadaa hin jiru. Sinii? Qabi! Yefraak shiliji qabi. Mana kana kottee kee fuutee baata kana booda.